Namni tokkollee wayii isin argeere. Hin argine yoo ijoollee keessaa kalee keessaa gurreetuma gurgurree bakka isaan areessaa darbinee jirra bara. Maaltu isin dhagase? Maaltu isin dhagase? Asin naa dhaabi, asin naa dhaabi. Dhaabi asin. Marii gurbaa kan qabatee Marii qabatee. Maaltu isin dhagase? Walaa isin deemu. زين الشهور أهلا يا أمان هم بيلي بيدش خير رمضان ممتعت. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya, baga jiraattan, baga jiraanne jecha, viidiyoo kana namni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa. Namni ammoo viidiyoo kana ilaalaa jirtan hiriyoota keessan guruppii keessa jirtan hundatti share godhaa. Hanga xumura sagantaa keenyaan nu hordofaa. Sagantaan keenya egaa eegaluuf deema. Sagantaa keenya maal jechuun keessan oolu naasuu hojii ilaallaa. Har'aas mucaa tokkoon hatuu deema, kaleen keessaa baasa. Hatuun garuu kan dhugaatii miti. Kanan jamaatii hawaasni keenya hangam tokko horii rafata sanuma ilaaluu fi horaa bulaa deebana. Garuu sagantaa kana share walii godhaa, bikka diimtuu kana subscribe godhaa, like godhaa. 3000 kun eega chaanaalli keenya guddaan gubate. Ammallee 50,000 hin geenye. Oromoo kadhaa feetanii subscribe godhi. Mucoo diimtuu ati faan keessattuu mucoo gurraattii magaala ergoo gurraattii nagatti. Assalaamu alaikum. Sababni isaa dubartii waan nu hordofu dhiirriisti godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vision Production Bulloo Vision mul'ata dheeraa kan qabu yeroo ammaan tanaa dhangala'aa yookiin juuzii kanneen akka bishaan qulqulluu Deel, maangoo juuzii fi yooyoo, saafii maangoo fi maal kana qofa, dhangala'aa nama mirqaansan kan namatti tolan viibul, mooringaa, appilii fi kan kana fakkaatan hunda dhaabbatarraa beekamtii guutuu fudhachuun raabsuu irratti argamna. Namoonni iddoo daldalaa qaban maraaf oomisha keenya biraan gayuuf halkanii guyyaa hojjenna. Namoota oomisha keenya filataniif iddoo isaan barbaadan yeroo barbaadanitti heloo nuun jennaan isin cinaa jirra. Hin yaaddawinaa, konkolaataaf hin yaaddawinaa. Sa'a isin barbaaddanitti, yeroo isin barbaaddanitti, iddoo feetanitti konkolaataa keenyaan isin bira ga'uu ni dandeenya. Eeyyeen, yoom kana qofa, fasaashii Bright jedhamu kan uffata keessaniin ittiin qulqulleeffattan maraa nu biraa argattu. Isinummaan heloo jaa. Bilbilli keenya 0911019569. Odeeffannoo dabalataa argachuu yoo barbaaddan 0936310560n nu qunnamnaan isin cinaa jirra. Bulloo Vision Production mul'ata dheeraa kan qabu, koottaa waliin taanee mul'ata keenya haa dhugoomsinu. Wal qabannee karaa guddinaa waliin haa deemnu. Bulloo Production mul'ata gaarii. Seeni, seeni. Dabarsi, dabarsi. Sila, sila. Isaanuma biqil. Shufeera deebiin hin deemu. Jarjara jira. Aduunis dhiite. Bakka sharaa san qabiif bira. Asii warra keenya addaa. Kana. Gani gaba. Awoo maala? Turee bara. Maal jajjabdu? Jejjeruun isaa Jechuun waa dalagaa ta'ullee Soda deemuu dalagaa. jiru malee. Awoo qabida. Maaliif ibsa bara? Naa kootu seen. Umaachi hin dabalin dhiisi. Awoo maal isa? Oo jarjara jirraa maal? Akkasii? Aduun hin dhiiteef. Raggaati. Boo. Hello. Maali dalagaa ni dhiistan isa isin? Dalagaa maal isin dhiisne? Hayyee maalirra jirtan maali akkam isin fayyoo qabdanii? Kunne bar kan lamaan geggeessinee jirra. Na dhageeffadhu boo. Waan bareedaarra jirtanii. Namni tokkollee isin argeere? Lorkine yoo ijoollee keessaa kalee keessaa gurreetuma gurgurree bakka isaan areessa darbinee jirra bar. Tolchitan gaamman tana laala amma nama keessaan jiraati namni keenyas wanta beete. Bakka mootummaa. Maallaqa qoy na dhageeffadhu maallaqa maan aan argina akkaawuntii irra maan aan keenya isin. Maallaqa ergamee jira nuti si dabarsina akkaawuntii. Na dhageeffadhu amma. Maallaqa akkaawuntii irratti naqina mootummaan akkaawuntii akka tokko godhee eegaltee beete. Bakka harka fudhatta. Harkattiin fudhadha naa qopheessaa makiina. Amma tokko amma amma dhageeffadhu gaara mul'atarraa mucaa xiqqaa tokko fidee dhufe dooktoraan maraan marsiise. Qulqulluu jee. Kaleen isaatu lachuutu qulqulluudha. Amma dhageeffadhu gaara mul'atarraa mucaa xiqqaa tokko fidee dhufe dooktoraan maraan marsiise. Qulqulluu jee. Kaleen isaatu lachuutu qulqulluudha. Dubbii kiyya keessa osoo hin seenin garuu gurbaan nu bira taa'u jiru hedduu na shakkee jira. Ay bakka milkoine bakka kanaaf miti hotu maallaqa anaatu baatee si eega harka irratti. Laal daa'imman diibee hundaa nama meerkuriin baanan hin jirtu beer. Tanuma abarraa. Tanuma nama keessaan jiraate. Maallaqa fuunee bar maallaqa fuunee jira mileenaaf akkana fuunee jira. Ayyaa tolchitana. Addaraata. Ayyaa. Amma isa gee. Deemni kan kennan gaafatin booye. Dubbii akkam maal? Korsiin duubaa kun laafata. Akkam maa jechuudha? Qabiif. Maal jettan? Maal jettan? Haasoo akkam maal? Ati maal si naquu si makiinaa kee konkolaataa kee fa'a? Silkiidhaan jira inni silkiidhaan silkiin haasoo jira. Haasoo haasoo. Haasoo waan ta'an. Dhimma isaa haasoo jira. Ayyaqa. Siyoo jiwaasoo malee silkiirraa haasoo hin nunna kubaru silkiidha. Nama gaafa. Nama gurguruu jira bara hin dhageessuuti. Amma yoon gurguree maal jechuudha? Si hojii haasoo malee silkii raasoo inni nun naqu bara. Amma yoo gurguree maal ibsa? Dantalamummaa ilma namaa. Osoo waan hin jedhu dhaga'u maaltu nu naqe jechuun isaa. Wallahi baay'ee. Hayya. Nama gurguru jira bari hin dhageessanii jenna. Akkuma keessa jiru. Akkuma keessa jiru waliin gurgurtiin jira jira. Alee isaa maramareetiin deemaa jiru jira. Amboo maaltu isin naqee bituu isaati? Boo ati maallaqaan si qabalaa yommuu si deemta amma. Yooni bifa akkuma keessa taate. Akkuma keessa kan jenne yoo taate. Bakka kalee taate kan Oromoo Bargaa bulchaan boru jaamaa iftaan. maaltu sinete nurraa bu'ii miti. Bornu dhumaa jira. Nurraa inni hin bu'aa miti. Homaa siitaan dhimmuta. So dubbatin. Mucaa maal siitaa? Ilma Oromooti osoo hin Nurraa bu'uu miti poolis xaabiyaa geessinaa deemaa. Poolis xaabiyaa maa nageessitoo? Akkam nageessitoo? Si geessina. Si geessina. Akkatti si geessa. Maal siitaa? Musaa baqa mucaa gaafa deemee baqa usii. Amma galee si galee. Maangaddoo bara. Mucaan waan akkanaan ta'u jee jira. Dubbatiin geessa. Sa maaltu isin naqe? Dubbatiin geesse. Maaltu isin naqe? Dubbatiin geesse. Amma waan hin jee hunda adda baafatanii jiran. Dubartiin gootummaan isii maaltu isin naqe yommuu nan jedhu dhiiga keenya ilma Oromooti jechoonni isaanii hedduu naa ta'e. Mucaa kana dha'u jira usaa kaasee isin. Aboo baqa. Deemaa deemaa deemtaa deemtaa. Mucaan gaara mul'ataa jedhanii wanti guddisa gaara mul'ataa dawwalamee warri isaanii fudhachuu qabu. Gaara mul'ataa jechuun Gaara mul'ataa bakka tametti. Maaltu isin naqe sababa isaa tattaa konkolaataa hojii jirraani? Amma nama keessaan jiraa jeen ammaas. Gurra keenya nu kanneen. Amma nama keessaan jiraati. Akkana jechuun daa'imman barbaadee hin jirtu. Karaa akka hojii deemna ayyaa. Aboo ati amma hojii deemta maal rabbisu? Akkam maaltu isin naqe isin dalagaatii yaa? Maaltu isin naqe? Dalagaan ta'e kanaa miti dalagaatii hin jeenye. Dalagaatii jegaa faduun kalee nama keessaa baasa waan hin fedhin godha maal? Aduu ba? Aduu. Mucaan kun dubbatu mucaa. Mucaa jaamsee deemu jira wajji godhee baasannee. Abooti na dhageeffadhu. Deebii deemnee amma aduun na dhiitee jirti gurbaa. Maallaqaan sii kafalaan moo sirraan bu'oo? Naadhaa biyyaa sirraan bu'a. Naadhaa biyyoo? Akkamittiin hin buune? Akkam? Poolisii keessa abuusu. Poolisii keessa abuusu. Poolisii bira keessa. Poolisii bira keessa. Nin buusa. Naabu naadhaa biyyoo naadhaa. Naadhaa biyyoo. Naadhaa biyyoo. Haa shuferaa maali? Haa deemin. Daawwitiin jalsitaa. Booti maal sinai? Hin daabin deemka. Hin daabin deemka. Deem dhaabanii. Mucaa bara mucaa bakka uffata. Wallahi. Boo shufeera naalaa biqa. Shufeera naalaa biqa. Maal si nagaati? Dhugaa maal bini? Adeemsa kee namaa qulqulleessi. Hin qulqulleessu dalagaa kiyya. Isaa hin baasa. Isaa hin baasa. Nama keessaa hin baasi iyyuu deemnaani gadhiifna. Naadhaaf yoo sitti qeellaa kana maallaqa waan fedheef si dhaqee Shufeera. Boo. Deemi ati ofii ba. Deem kaa duba. Deem kellaa geessi hin geessi. Deem kaa poolisii bira geessi. Maaltu si naqise? Narraa bani yoon hin bu'a. Hin bahu jeeri hin bahu. Niin bu'a, niin bu'a, niin bu'a. Maaltu si naqise? Akkamitti niin bu'a? Shufeera deemi kaa. Aboo kan jijjiin naa dhaggeeffadhu. Wallaahi. Na dhaggeeffadhu. Daawwalta. Siin baana. Na dhaggeeffadhu. Aboo ati afaan hin dhagin. Hin buusu. Hin buusu. Deema, deema, maal? Ooy ajaa'iba immoo. Hin buusa. Awwa dubbii biraa bitti dalii. Deem kaa saayibee kam taate? Maal mataate? Ati maal? Asin naa dhaabi, asin naa dhaabi. Dhaabi asin. Awwa ni deemtu kun deemtu. Marii qabadhu. Maaltu si naqise? Wallahi isin daynan. Ataati qoy. Isa jaringaati. Ninda. Ati isaan maal nan darbin gaa? Nan daddarbin gaa tumo. Deem kaati maal deemne? Eegina dura. Bani faarabsaati. Dubbii bira. Mee bani. Omaan deemne. Ati maali? Ati maaltu si naqe? Si naqa? Ati maal Si deemne? naqa? Hojii kee maal? Nagarsiis mataa. Awwa deemtu mun deemtu. Awwa ati rakkoo qabda mucaa. Deem harkisuu deem kaa. Deem kaati. Ayyaa. Deem kaati sun tokko. Sitti mutu hin jiru. Qaama kee si haa tuqatu deemi. Waan fedhuu si kana deem. Deem kaati. Awwa deemtuuti. Okay, bakka. Bravo, bravo. Kaameraa achi dhoksitee si fatana jira. Bakka. Karaa karaa hin jirtu. Hota, akkana saba keessanii quuqamu keessanii galatoomaa. Hota, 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 hota. Hota, hota. Warra musliima fakkaatee waan akkanaa hin dalagin. Hota, hota, hota. Anyi maqaan kee? Sabboontuu. Okay, loltee jirta. Dhiiga Oromoo har'a buutee maarreettee jirta. Fakkeenyaaf dhaabbadhu dhaabbadhu. Okay, qophiin qophii Ramadaanaati. Akkana saba keessaniif quuqamtanii yookaan kaan immoo akkana dubbachuun waan bareedaadha. Haa ta'u garuu loltee jirta. Dhiiga Oromoo irraan tana ba'uu deema. Mucaa kana kar tokkollee hin deemtuu ni jettee jirta. Maaltu si kaasee waan kana jeechise? Waan kaasise dalagaatii yaa gurguruuf hin deemaa kaleessaas maraamareetiin jira waan jetteefuun atuu qabamuu qabdaa dhiini keenya akka nurraan gurguramnee jee shufeera waan fedhen si kafalannaan shufeerri dalagatee bula malee dhiiga keenya itti bitamee gurguramuu hin qabu san irratti saba kiyya falmachuudhaaf jee san irratti saba kiyya falmachuudhaaf jee. Okay, silaamaan tana yookaan kaan immoo caluma jee deemee gurguradhe maaltu si dhaga'ama? Maal si dhaga'ama? Gadda guddaan na dhaga'amaan. Mataa kiyyanin gurguradhaan. Saniifuu gurguramuun Mucaan kun mataa keetii jechuudha. Ee akka mataa kiyyaatti ilaala dhiiga kiyya waan ta'eef dhiiga kiyya waan ta'eef dhiiga kiyya waan ta'eef. Bravo, harka dhaaf. Bravo. Okay. Ati eenyu maqaan kee? Khalid Jamal naan jedha. Egaa qophiin qophii Ramadaanaati. Hawaasni keenya hangam takka hubannoo qabaa yookaan kaan immoo mootummaadhaaf waan akkanaa gisee arge dheeraa san dalagu jirra. Saniifuu maaltu si kaasee akkasii si lolchise? Dhugaasitti fuudhaaf silaaniin booyyate naaf isin hormoota ol jeefu. Boksiin fiitee jirta. Oyi siintuma akkam siintuma akkam siintuma akkam. Ayyee. Wallahi wallahi wanni akkanaan jirtu akkam. Ayyee. Maaliif daa'imman hedduu badaa jira beekte sababa kanaaf waan ta'eef ijoolleen akkama baadiyyaa olii guuraniif inni warra baadiyyaa. Ayyee. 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 Sanumaatu bari ol beeytanii jennaan naan jee goota kana dhoytu bakka as shakkeen ati silaa gabuute wallahi amma silaa dubbii biraa dhufu. Ijoollee dhaltee jirta? Ijoolleen hin qabu. Ijoollee meeqa qabdi? Lamaan qaba. Ijoollee lameen hin qabda. Fakkeenyaaf ijoollee teetira dhaabdeeti moo moo quuqama akka Ijoollee kiyyarraa dhaabeeti ayya. Ilma namaati. Ijoolleen akkama daa'imman akkama badaa jiran beekte. Ijoollee xiyyarra silaa irra ijoolleen xiyyoo akkam. Mucaan kiyya mana quraanaa intalli xiyya ganaadha. Yoo mucaan kiyya mana quraanaa keessaa na baatame akkam eessa bakkaan itti galuun hin qaba. Kanaafuu nutinis daa'ima. Mee dhaamsa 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 nama keenya. Amanutti hin jirtu. Amanutti hin jiru amma. Ilaamma. Si amansiifnu akka. Amma amanee uma. Okay, dhaamsa Oromoodhaaf nama caljeetuma kaameeraa yookaan kaan ammoo nama isaatiif hin dubbanne kanuma caljee nama daawwatu yookaan kaan ammoo caljee jira isaaniif hoo maal namta? Wanni nan dhaamu qomma isaaniif qoqqomu qaban. Daa'imman badaa jiranii waan nama gaddisiisu. Amma karaa daree kanatti amma daa'imni takka baddee footoon ishii laxxafamtee jirti. Hedduu nama gaddisiisa. Warri isaanii maraachaa jiran. Warra isaan gurguruma isaan bira jiru warra Jimmaati fuudhee badee jedhama. Baxxaam hedduu nama gaddisiisa. Haati kana boochi abbaan akkana booyaa hedduu nama gaddisiisa. Saniifuu bagetti. Kanaaf baga walumaan nu. Ramadaan Karim. Ramadaan Karim. Warra baranaa kan bareeddu dhaabbadhu asuma badhaasa qabdaatis Ramadaan Karim. Duraan dursa eenyu maqaan kee? Ani Faamii Ibsaatiin jedhama. Faamii Ibsaa, okay. Lolteetii quuqamtee naffiidee lafarraa kaatee hoo? Sababni lafarraa kaatee maaliif? Ani kana lokichise kar tokkoon akka qaama seeraa tokkotti tajaajila waldaa dargaggoo durabaa waldaa dargaggoo magaalaa Haramaati. Waan kana yeroo hedduu deddeebi'ee nu mudachaa ture. Karee isaas akkasuma edallee jechuudha. Wanni akkanaa kun deddeebi'ee nu mudatee hanga gaachanni sirnaa waan kana tarkaanfii irratti fudhatee qulqulleessanii bakkaan jiru qorannaaf itti na yaamanii kee itti dhufee waan kana eegaan qulqulleeffadhe booda ijoolleen kun qaama waan akkanaatiif deemu ta'uu keenyaas osoo hin beekin gizeen fi irratti naqaanu gaa ijoolleen qaama nageenyaan isaanis waan kana hawaasni gamta dammaqina qabu hajuu fi isaanis hin dalaguu turanii akkuma firaankii akkuma amma sapiraayis isaanis sapiraayis. Kana yoo jesse garuu miirri biraa keessaan jira ammaan tana imala amma taajaa deemu jirra. Gadda biraa keessa osoo hin jiruuti kana arge edan mudate san irraanfadheen wanni kun akkamitti taama qajuutu lafaa dhala hojjeesse maaliif akka waldaa dargaggoo tokkootti quuqamuu qaba. Saniifuu namni ijoolleen baduu hin qabdu, ijoolleenis daffaramuu hin qabdu, ijoolleen hatamuu hin qabdu. Amma keessaafuu yeroo ammaan tanaa kana imala amma taarifa magaalaarraa gara magaalaatti yeroo imalan namni keenya qaamaa qalbiin nama kamii wajjiniin imaluu jira makiinaa kamiiniin imaluu jira kan jiru of laaluu qaba. Makiinaan itti bareedee akkanumatti seenee deemuu osoo hin taane taaksii irraa gad xiqqeessanii fuudhanii deemuun osoo hin taane makiinaa akkamii qaama akkamtu keessa jira kan jirus laaluutu bitaa mirgaa isaanii ilaalanii imala isaanii gaggeeffachuu ture jechuu barbaada. Keessaafuu yeroo ammaan tana qaamni mootummaadhaan gurmaa'ee jirus jira. Qaamni mootummaan ala miti mootummaas ta'e kan gurmaa'anii waan akkanaa burjaajii hawaasa keessatti uumantu jira. Kanaaf waan akkanaa kanarraa hawaasni keenya uummata siif hin qabsaa'u akkanumatti nama keenya fakkaatee deemuu jira. Mootummaarraa kan gurmaa'e garuu paartii mootummaarraa ta'e garuu mootummaa arrabsa. Ati akka biraa keessa galchuudhaaf mootummatti isa kakaasa. Garuu wanni kun waraabamaa jira mootummaadhaaf galuuf qaama kanaa dhufe tarkaanfii seera fudhataa nu qabna. Lubbuun nama keenyaa bakka hin taanetti aarsaan barbaachifne waan gumaa hin qabneef lubbuun nama keenyaa battaluma badu jira waan ta'eef waan akkanaa kanarraa hawaasni keenya qaamaa qalbiin dammaqinaan irratti ijaaramanii qindoominaan waan akkanaa kana keessaa amma yeroo globalizaashiniin kun ganda tokko ta'e kajaan kana keessatti hawaasni keenya akkuma wanti sooshaal miidiyaan baanta kun bu'aa qabu miidhaas qaba. Warri dantaa isaaniitiif waa baay'ee hojjetus jira warri uummataaf hojjetus jira. Kanaaf uummanni keenya ija qalbii qaawxuun waan akkanaa kana gadi fageenyaan ilaalanii irratti hojjechuutu isaanirra jira. Isinillee waan akkanaa kana hararoo irratti dalaguu keessanii sapiraayisii gaafaan fooyya'ee kiishii kiyya na furdate sapiraayisii isin godha. Ashira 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 ashira. Okay, amile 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 amile. Amma okay. Kun keeti Ramadaan Karim. Galatuma galatuma. Okay. Ramadan soomana keessa qabbantaa? Okay, okay. Seenaa, okay, dhiifama. Hawaatis. Okay. Okay. Okay, saniifuu kabajamtootaaf hordoftoota keenya qophiin hanga ammaatti kana turte. Ramadaan Karim. Ramadaan Karim. Ramadaan Karim. Ramadaan Karim. زين الشهور أهلا يا أمان هم بيلي. بيدش خير رمضان ممتعت.